ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ነው። Siitiif keetiin gorsisiisi yoo saniin dadhabde, sheekoleen gorsisi yoo saniin dadhabde, isiillee Rabbi haa razzaqu, isiillee Rabbi haa razzaqu itti dhiisi. Lubbuu isiin balleessin. Haadha ijoollee keetiiti, lubbuu isiin balleessin. Deessee kee fakkaattii dhiisi. Obboleettii tee fakkaattii dhiisi. Guyyaa takkaa lamallee ta'u itti hadha isii jiruu isii itti dukkaneessita. Mee mucattii asiidiin itti jege san fuula isii sallaadha. Maaluma argata inni? Nama gammachiisa. Utuu badii ofeeti gaa. Utuu badii ofeeti mucayyoon sun qabaatte namni mee waan gocha kana gammadanii jirtanii? Yoo shayxaana ta'e malee wallaahi namni hin gammadu. Noo jedhaa ijoollee, inuu noo jedhaa. Hin gammannu jedhaa, noo jedhaa barreessaa. Kana inshaallah dubartiinis abbaa manaa keessan akka Rabbiin keessan isiniin jedheen, akka ergamaan Rabbii isiniin jedheen, akka haati teessanii fi akkaawon teessanii fi akaayittiin tan teessan ta duraa jara kabajjaa duran saniin kabajjaa, safuu keessan gadi dhiisinaa. Abbaa manaa keessan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam osoo namni nama salaatuun ka baqqa'u taate silaa dubartiin abbaa warraatii haa salaattu jedha, ammoo salaanni Rabbii qofaaf baqqa'a malee namaaf hin baqqa'u jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Waan amma dhiyoo ta'e kana irratti ijoolleen dhiiraa ka balaaleffattan isin hin argine, ija isin na. Namummaa keessaa ba'u, ilmi namaa ilma namaa akkas hin godhu. Ilmi namaa ilma namaa akkas hin godhu, wallaahi laziim. Ilmi namaa ilma namaa akkas hin godhu. Hattaa bar mushrikaaf islaamni gaafa jihaada irra wal lolan san ajjeecha madaa naman ajjeesinaa jedhanii Rasuulli bar. Manguddoon ajjeesinaa, dubartiin ajjeesinaa, ijoolleen ajjeesinaa, iddoo amantaan tuqinaa ilaal. Hattaa beeta kiristaanii illee tuqinaa jedhanii bar Nabi alayhi salaatu wassalaam laal. Iddoo amantaan tuqinaa, manguddoon ajjeesinaa, dubartiin ajjeesinaa, daa'imman hin ajjeesinaa, abboota amantaan ajjeesinaa. Sababbiin maali? Wani Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam jecha kana jedhaniif sababbiin maali guddaan? Diinii kanatu diinii rahmataan dhufeeru. Kan waa'ee mirga dubartootaa irratti abbaa amantaa Islaamaa qofa ta'ee osoo hin taane abbaa ilma namaa ta'ee dubbataa. Ilma namaa odoo badima feete illee hojjattee, odoo badima feete illee hojjattee, dubartiin takka wanni amma dalagame kun dalagamuu hin qabu. Kana balaaleffadhaa. Kana isinii dhaama. Jazaakumullah khairan, barakallahu fiik. Duubaan tahajjudni illee nu gaarallee. Ayyee maamme, ati waggaa tokko baranuma soomte moo bara lammaffaaf itti siif soomni? Ramadaanni ji'a tokko dheetani kanan gara amantii Islaamaa dhufe. Ramadaanni seenuudhaan. Ramadaan aadaa waggaa lammaffaati siif. Waa lammaffaati. Yoo yaadatu ta'e waggaa har'aa kana inshaAllah yoo Rabbiin jedhe warroota kafarsiisaa ture sana nan deebisa deemeetan haga Rabbiin na gargaare akka Rabbiin naa laaffise dheetan waadaa seeneen ture. Masha Allah. Kun waadana namooti baay'een Qarsaa deemuu hedduu sodaatanii itti ulfaate. Alhamdulillah nuun deemne. Kan sin ajaa'ibu maskiida sana keessa nama tokko qofa ture. Maskiida sana keessa nama tokko qofatu jira. Islaama tokko qofa jira. Qarsaa sana Islaama tokkitte qofa jira. Ofiidhuma isa qofaadhuma isa salaata ture. Alana namooti gara shahaadaatti yeroo dhufan kana namoonni wal arganii yaa'anii amma already gara nama 70 ta'aniiru. Maskiiduma sana keessa nama 70 ta'aniiru. Ramadaanaati kun. Alhamdulillah. Naa bilbilaan bilbilanii wal nuti wal takaraakaraa turreetu alan ammoo qaamumaan deemnee ustaaza as jirani isa walii gala kan bakka hin jiru kana walii. Hojjenna yeroo Kophaa iyyuu hin kophaa qabu. koo iyyisiisa arabti halkan guyyaa nama lamanii amma mubaarak mubaarak mubaarak. ጉዞ ወደ ወሎ ነው። Guzoon walloo sanas bakka walloo seenaa walloo hatani beektaa jagnummaan qabanu. Jagnummaan jalaa walloon irraa baanaan jagnummaan jalaa hin jiru kalas. Seenaa wayii hin qabanu. Bishaan gabatee irraa taateerti. Aniif walloon jalaa tuqe. Walloon immoo Oromoodha. Shahaadaa nama meeqa qabsiisee beektaa? Na baasanii turanii mubee namoonni ሞዲተር qabanii ሞዲተር ያላችሁ የፈለጋችሁ ነገር ሙቤ mana ሙቤቴ የሙቤ ቤት ነው የመጣሁት። እኔ የእናንተ ቤት አይደለሁም። እኔ መጥቼም አላውቅም። አልሄድም እናንተ ጋር። ጀግናው መጣ። ይኸው በቀደም አሁን የኛው የወሎ ልጅ ነው። 27 ዓመት አማራ ነኝ ብሎ እየኖረ ነፃ አወጣሁት። ይኸው ውሸት ነው ይበል ነፃ። ይኸው እንኳን ደህና መጣ። በጣም ደስ በጣም ነው የወሎ ልጅ በጣም ነው ደስ የምለኝ። ሀቢቢ ሞኒተር አባት ባለስልጣን ነህ እኮ አብድዬ። አሰላሙ አለይኩም። ዋሌኩም አሰላም። ሙቤ ወንድሜ፣ ወንድሞቼ እንዴት ናችሁ? እንኳን ደስ አለህ ወንድሞች፣ የኦሮሞ ልጆች ስለተቀላቀልክ እንዴት ነህ? እንቅልፍ የያዘ ነው? ደስተኛ ነህ? አረ ሰላም ነኝ፣ ሰላም ነኝ። እንደውም የኦሮሞ ልጅ አግኝቼ አሁን ላገባ እኮ ነው። እንኳን ደስ አለህ፣ እንኳን ደስ ስለዚህ ነው አለህ። እንኳን ደስ አለህ፣ ይሳካልህ። አሚን አሚን። እሷ ሙቤ ነው ያገኘች ወንድሜ እንጂ አንተ አይደለም ያገኘሃት። ንገሯት። አዎ እየሰማች ነው ይመስለኛል። አዎ እሷ ነው ያገኘች። እሺ በጣም አመሰግናለሁ ሙቤ። በዚህ አጋጣሚ አንድ ነገር ልናገርና በጣም እየተዘመተብኝ ነው። ብዙ ዛቻዎች፣ ማስፈራሪያዎች እየደረሱኝ ነው። የእነሱ ማስፈራራትና ዛቻ አያስፈራኝም። እንደውም የባሰ ነው እንድታገል እያደረጉኝ ነው። ግን አንድ ነገር ብቻ እኔ አካውንት እየተቃጠለብኝ 10 ጊዜ መክፈት ሰለቸኝ። ማታ አንተ ቤት ባደረግኩት በተናገርኩት በዛች ንግግር ሪፖርት አድርገውብኝ ያው አካውንቴ warning ውስጥ ነው ያለው። እዚህ ውስጥ ያላችሁ 300 የምታዩ ሰዎች copy link አድርጉኝና ይሄን አካውንቴን አድኑልኝ። ጠላት እንዳይደሰት፣ ጠላት ደስ እንዳይለው copy link አድርጉልኝ። ወንድሜ አንተም ንገርልኝ። እሺ ሙቤ ኦዬ ፋኖ አንድ ፋኖ መጥቷል። mucaan kun amma qulqullaa'eera yoo ta'e akkaawuntii dhumti 4500 qabu haa kennamuuf malee minno. አሮጌ አናግረው ይሄን ሰይድ አሮጌ በምታውቀው ቋንቋ አናግረው። እሺ አናግረዋለሁ፣ ችግር የለውም። አካውንቴን ከ warning ውስጥ አስወጡልኝ። Ijoollee Oromoo please እባካችሁ። ቤት ከፍተህ እኔ Copy link መጥቼ godhaaf እዛ ijoollee አንተ copy link ጋር godhaaf ማለት ነው mucaa ማታ kana. ቤት አንድ ከፍተህ ነገር መጥቼ ሙቤ ላይ ተቀምጬ ሙቤ አንድ ነገር ልንገራቸው። ይሄ ራስ መልስ እኛ follow ምናምን አድርገናል። Akkasi waan akkana kana afaan ሰይድ afaan የሚባለው ፋኖ kananii ገብቷል። ሙቤ ቆይ አንዴ አሮጌ ሙቤ አናግረው። koo ሙቤ koo afaan ፋኖ kanaanis mataa keessa jira dubbachuun አብዲ barbaada. ፋኖ mataa keessa jira mataa keessa kan jiru ፋኖ dha። ተበዳ የሸርሙጣ ልጅ ሁሉ እናትን ልብዳት የዲቃላ ልጅ አሮጌ ማን ነው ያወጣው? ኧረ በእናታችሁ ለምን ያወጣችሁት? ለምን አስወጣችሁት? ከዚህ ውጭ ምን ያውቃል? ከመሳደብ ውጭ የቤተሰብ ውርስ እኮ ነው። ከአባት ከእናቱ የወረሰው ነገር ትልቁ ነገር እሱ የሚያውቀው ስድብና እርግማን ነው። ስለዚህ ያለውን ይጠቀምበት፣ አታውጡት። ከዚህ በላይ ምንም ታሪክ የሚሰራው መጨረሻው ነው። ወይኔ ማሜ፣ ወይኔ ወይኔ፣ ታሪካዊ game ነው። ወላሂ ልዓዚም ችግር የለውም። No problem thank you ወጣ ላይ ተንበርከክና ወሎ ብሎ አማራ የለም። ሰማ ወሎ ብሎ አማራ የለም። ወሎ። የፋኖች አለቃ ንጉስ ነው ትላለህ። ሁለተኛ ተንበርክከህ ፋኖ ፈሳም ነው ፋንድያ ነው ትላለህ። ሶስተኛ ወልቃይት ጠገዴ በወራሪው ፋኖ ተይዞ አይቀርም ለአባቱ ይመለሳል ትላለህ። አለቀ። Akkasitti ummata walitti cite jechuudha. Waraabatu ቪዲዮ አራተኛ ቅጣት የለም። Akkasiin ummata wal nyaata jechuudha. Kan booddee. ተቀጣ ተቀጣ። ሰውዬ 10,000 አልገባህም። አብዷል እንዴ? አብዳል እንዴ? ምን ሆንክ? እናችን አንቺ ባንዳ የባንዳ ልጅ ሽንታም ፋኖ ኪንግ ነው። አንቺ ለማኝ ማለት ነው። መሀይም ዶንቆሮ ኋላ ቀር ሽንታም ማለት ነው። ጾመኛ ስለሆንኩ ነው። ቆሻሻ ኋላ ቀር ማለት ነው። አንቺ ከብት መሀይም 8900 ትቀጣለህ። 8900 999 ለነጥብ አንድ ነጥብ ከጎደለ አይቀጣም። አንድ ነጥብ ቀጣኝ አሸንፈኝ። ወላሂ እቀጣለሁ። አዎ እቀጣለሁ። ሰማ አንድ ነገር ልንገርህ፣ በአንድ ቅጣት ትጫወታለህ። በአንድ ቅጣት ሲጀመር በአንድ ነው። አንድ እንነጋገር። በአንዱ ቅጣት አንደኛ ቅጣት ወልቃይት ከተከዜ ወዲህ የራያ ርስት ነው ትላለህ። ወልቃይት ራያ ከተከዜ ወዲህ የአማራ ርስት ነው ትላለህ። ሁለተኛ ፋኖ king ነው ትላለህ 100 ጊዜ። ሶስተኛ ተንበርክከህ ይቅር በሉኝ ብለህ ፋኖ አንተም ደግሞ በዛው ፋኖ ሌባ የሌባ ስብስብ glove የለም glove የለም ወቅ glove የለም። እኔ ያለ glove ነው የተጫወትኩ ያለሁት። በ glove ነው የምትጫወተው። በ glove ነው ተጫወት እስኪ አሸንፍ። እዚህ ቤት ያላችሁ እኔ game gift አይደለም የምፈልገው guys ታብታቢው ቆጠሪ ከሆነ ተፎካካሪ መሆን ብቻ። ሌላውን ለእኔ ተውልኝ። ሽንታም የቆሻሻ ልጅ መሀይም ኋላ ቀር ደንቆሮ እዚህ ስር ያለ ማለት ነው። ቱንኪ ምቀኝነትህን እናትህ ቤት ይዘህ ሂድ። እዛ አረቄ ቤት ማለት ነው። ይሄ game ነው ለእኔ። እኔ አልሳደብም፣ እቀጣለሁ። እኔ እቀጣለሁ። እዚህ ቤት ከእናንተ የምፈልገው tap tap ተፎካካሪ መሆን ብቻ ነው። አንተ ሸለምታም ማንንም አልሰድብም። ገባ? እኔ ሰው ልሰድብ አይደል የመጣሁት። ይሄ የት ያውቃል ፋኖ ነው። እዩት፣ በ tap ሲበልጡ እዩት፣ እዩአቸው።